Jira? Hin jira? Oromiyaa bilisoomsuu qophii? Dargaggoon Oromoo qophii? Qeerroon Oromoo qophii? Qarreen Oromoo qophii? Ayyee, qophaa'a. Yaamicha isinii goona. Duubaan baatu, Waaqa kadhannu malee. Kanaaf guddoo isin jaalanna. Fayyaa nuuf ta'a. Waaqa kadhannu. Hayyee. Bareeda. Rakkoon qaba ee. Dege rabbashi. Sii kenne namaan guddoo olii Waaqa kadhattanii. Ulfaatu ulfaatu. Kanaan duraan jiru addaa. Na duuba tee'a. Na duuba tee'a. Qabaa jira beeki. Reefin qabee gaa, reefin qabee gaa. Waan dhufe dhudhu. Waan dhufe dhudhu. Inni yaamuu jiran. Abbillee baqachiisaa jiraatan. Warri Tigireen kaleessa OPDO jettee maqaa moggaafattee waggaa 28 uummata Oromoo nyaataa turte. Achirraa OPDO irraa ODP fiin jedhe. ODP immoo Amaara Tigireen gattee Meqilee galtee jennaan, isiin kaatee Amaara jala galtee nuti bilxiginnaa ifiin jette. Galtuun kalee Tigiree ta ammaa tana galtuun Amaaraa ka gibbooti sabaattiin Semaawi hartiin walti dachaatee, arbanyoochin dhaaba sadiin walti dachaatee nu bilxiginnaa jettee if ijaartee, barcumaa Tigireen kalee irra teettee uummata Oromoo saamaa dhaanaa turterra teennee kaanee isi ergannee, akka Tigireen kalee isi ergite nulle isi ergannee aangoon qabannaa jettee kaatee, dhaaba kalee isii OPDO jetteen kaan badhaadhinna jettee afaan Oromootti soddee jijjiirtee uummata Oromootiin nyaatte. Waliigallee Galte dhufa. Badhaadhinna adoon ta'in badiinsa uummata Oromooti. Badhaadhinna Oromiyaatii moti, isiin badiinsa Oromiyaati. Ka buna cirte, ka addee tokko si qursiichee shaanaa baaqulaarraa si kaachee iyyuu hir'isu. Ka uummata Oromootii walti rartee kaan manarraa gudde, kaaniin shanee jettee, maatii shanee jettee, uummata Oromoo kaan hidhaan kaan maaniin jettee sanyii namaa warri duguuge. Isiin maatii teenna haa balleessitu, nuti immoo maatii isii misoomsita. Waliigallee niitiin shanee jedhaa ka isiin wanni jette osoo hin ta'in, nu dubartii milishaa irraa homaan goonu. Waliigallee obboleetti teenna akka niitii teennaatti jaalanna, ilmaan isaanii ilmaan teenna, gara mana fi deebitee akka abbaa isaaniiti ilmaan teenna godhe osoo hin ta'in, waliin dhalannee waliin guddannee fira keenna waan ta'eef in jaalannaa. Uummata Oromoo addan baay'u miseensa ebelu ebelu jennee. Ulfaatu guddaatu. Tokko waliigallee milishaallee dhiiga keenna malee diina keennaa miti. Yoo inni diina jedhellee nuti dhiiga keenna jennaan. Deebi jenna, diina jalaa waliin lolla. Waliigallee Tigiree fi ABO waliin jirti jetti. Akkana jettiiyyu, ABO'n juntaa waliin jirti jettiiyyu. Juntaa jechuun TPLF yookaan Wayyaanee kaleessan akka nuun shanee jettee Waraana Bilisummaa Oromoo maqaa dhibiyyaante Tigireen juntaa jette. Tigiree waggaa 28 nabi dudda ba'ate niitii ta'ee fi biyya Oromiyaatiin saansise isii. Gaafa isii miila warraa xaraddee maarraa biyya afaa haxoottee dhadhaa mooqaa nyaachistu sanuu Waraani Bilisummaa Oromoo Tigiree lolaa ture. Akkanaami nu Tigireen firooman qabnu. Nami OPDO tana badhaadhinna farra uummata Oromoo godhaa jiru kana dhale Tigiree. Saniif warra harka dhiigaa, warra ilmaan teenna saamaa ture, qabeenya keenna saamee gurguratee irraa ka'ee har'a biyya fiiti lolaa jiru walii hiriiroo hin qabnu borullee. Walii gallee nu'uufi Tigireen kaleelle isaanti wal beeka malee, nu har'alleen kaleelle wal hin beennu, har'allee Tigireen wal hin beennu. Diina keenna. TPLF biyya fi dhuunfattee meeshaa gugurdaa qabeenya kennaan saantee osoo isi addee sana baatee aanii akka biyyee akka dhadhoo biyyee ruuqaa ati biyyee baatee aan duwwaa baa jiraattu, warri maashinaan dhiqee ka'ee. Biyya teenna saame. Akka ati baatiyaa jalaa baate maashinaa worqii sana dhiqattu kaayoon keenya. Dalga deebisii waraaba. Akkilaan biyya sana qotattanu kaayoon keenya qotee bulaa guddisuu. Wali galle albuuda biyya teenna hin beeku. Nedaajii worqii jirtu adoo jirtu hiyyeessi addee tana ilmee xixiqqoon ganna ala kulaalitiin mulqamaa dubartiin dhaltu biyyee abbaaraa hobba'aa jirti. Walii galle Araba keessa mootummaa mataa isii waan qabduuf Yemenirra ilmaan teenna ta hobbaatti worqii isaanii nedaajii takkattii qaqaddu ummati Arabaa nedaajii san waan bilisummaa qabuuf itti fayyadamee horaa jira. Har'a adoo bilisoonne qabeenya Oromiyaa keessaa ka har'a ijoolleen baadiyaan qottu adoo hin ta'in maashinaan qonnee tokkoo tokkoon lammummaadhaaf mana keetti mindaa nyaata osoo hin baratin qabeenya uumamaa waan qabduuf jechuudha.